Isanirratti hin taatu. An Waaqa tokko jedheen wannaan jedhe, atin haqqi namaa fuutee namaa hin kennitu. Waan namaa akka ati namaa hin kennin hin beeka. Yoo dhugaa haqqiin kun kitaate naaf dhiirsi kiyyi waliin horan dhaddachi jibbaatani yoo federaal farramte, an qabeenya kiyyin dhabuu Waaqan jedhe. Waaqii gamkeetiin jiraa naan jedhe. Lamakki gam kiyyaan jirtu natti ni jedhe. Hin gartaa naan jedhe. Haleluuyaa! Mee Waaqa naa galateeffadhaa. Maqaan Waaqa ka eebbifamaa ta'u. Akkum suni konfiraansii obboleessi kii beebiin fuula hospitaal dudduuba tokko beektu, konfiraansiin achitti taate, inni daduu danda'a, ani hin deemu. Konfiraansiin achitti taate, ani dokumentii as keewwadhe seeneera. Site planii gibbii lama jechuudha. Keellaa fi Yaabelloo fula kan site planii as dudduuba qaba. Nam site planii qabate as seenee jira, kan murtiin isaa dhabamtee waan isa irraa fudhachuuf jedhan. Anammoo dhugeeffachaan hin dubbadha kaaskee jirtennaan dokumentii fudhadhee kan gumiin akki keessanii kun muluun na waliin bootti. Har'a immoo galataan deebisuu jira. Galataa Finfinnee abbaa Waaqaa ta'u. Akkan jedhu, obboleessi Kibuleen asheet wayii carataati inni gad hin beeku. Asheet wayii takkan ta'a. An gibbi tantee dhaddachi jibbaata murteessullee karaa inni sii kennuun hin beeku, harka warraa irraa fuudhee sii kennaa naan jedhe. Asheet fuudhee ni na kenna. Asheeti sun qumsaaxinii kee jiraadha. Quccadee fumaa ta'a. Arganne agaa 2011 jechuun har'a ganni 5 moo 6 qumsaaxinii keettaa wanni inni taa'uufi galatni waaqi daree jennaan asheessuun qabadhee innillee dhaabate waliin waa galateeffanne dheer sunoo baatammoo. Haleluuyaa! Galataa Finfinnee abbaa Waaqaa ta'u. Waan tokkollee hin beeku, carat dhugumaa chiyya hobba'e raawwii godhii anaan jedhan. Waaqiin zoora kan warrumsuun irra zoora dhufe man murtii irratti iddoon ka durii maqa dhiirsi kan keetiin jiruuniti amma hoo maqa kan keetiin gibbii muluu maqa kan keetiin deeffadhadhanii dhaabbadhee maqa kee muluu deeffadhee farramee fudhadhe. Haleluuyaa! Galataa Finfinnee akka Waaqaa ta'u. Waan ajaa'ibu, amma yoo gibbi sun hin gurguradhu, 4 miiliyoonitti hin gurguradha. Waan diinii bardheera naaf dhiirsi kee waliin hojjan silan nu balleessuuf ka'e har'i sun caal gurgurachuu hin danda'u. Waaqa naa galateeffadha. Asheet na kenne. Gartanii ani dhugeeffadha. Waaqa guddoo dhugeeffadha. Inni asheet na kenne. Wanneen waan dhaddachi jibbaata irratti hobba'e. Dhaddachi jibbaata achi beektu achi irratti hobba'eera. Ana ammoo asheet fudhadhee gargibbi kiyyatti. Qubsaaxiniti kee jirti. Qucci godhee ol kaa'ee jira. Tuntanaan buufatu. Warri murtii dhabdan, warri namni sanii dubbatu dhabdan, minalbaat isatti dhagahamuu hin dandeenye. Waaqii qofti ajajaa baasu. Ajaji eegi baa'e wanni kan ka'e pirezidaantii mootichayyuu galabbaqee irraa fiitu. Haleluuyaa! Maal jennaani, niitittiin nadheen lamaanii hin dhiyaatu Solomoon duratti. Taan irqaroo irraa fudhachuuf yaaliin isiin hin godhin hin jirtu. Ka Solomoon caal as jiru Waaqi. Ka Solomoon caalu jidduu kan jiru. Ijjeestee waan du'aa fuutetti kan jalkeettee jira fudhatte. Hin taatu wanni akkana Waaqa duratti. Gartee wanni jirtuu ti jedhee Waaqii anaa kenne Allah fudhatte. Galata Finfinnee abbaa Waaqaa ta'u. Tuntan haleluuyaa. Maqaan Waaqa ka eebbifamaa ta'u. Ameen. Sun tanaan buufattee akki tasa ta'ee churchiin as hin jirtu, ni mooyal jira. Akki ta'u dhabee tacannaqee katama keessa reebee abbaa bulee wanni kaayyaa naa taatu Waaqi keela naa tolcheedhe. Har'a immoo guyyaan Waaqa geennallaa haasa'i. Haleluuyaa! Maqaan Waaqa ka eebbifamaa ta'u. Ameen. Kaamman kan dhufee as dhufee dhiirsi eegii meskeremiiti NGO hojjeta, hojiin irra dhaabbattee jirti. Akki malee tacannaqee ennaan gad dhufe, maan ennaan Waaqi isaan beekanin hin dubbataa hin fixa. Haleluuyaa! Ennaa mulee ani bee dhiirsi kiyya hojii hin qabu, waan akkan akkanaati jedhee itti himee jennaani, yeroo gabaabduu keessa waan ati dhageettu jira naan jedhe. Haleluuyaa! Ennaa zuuri dhibii qibaatiin kan tsalla'u jiru. Dhiirsi kan kee ispaaltii qulqullitti gubbaa yoo inni deemu jiru arga. Hojii dhiirsi kan kee laa argatee naan jedhe. Galataa Finfinnee abbaa Waaqaa ta'u. Haleluuyaa! Ammallee itti deebii beekuun na kaasee anaa jidduu sun taa'u. Atiin hojii tantee ta mootummaa malee Waaqi hojii dhibii biraan sii banee jira. Milikkit hojii suni dhiyootaan man keet galata ta'aa jedhe. Abbo Yeessoon goofta. Bitta namattu sobu malee Waaqii hin sobu. Jennaan hin dhufe. In dubbadhu dhugaa inni Qidaame asit dubbate. Dhiirsi kiyya keerii yaamte foormii Maaksenyo guutti. Haleluuyaa. Waaqii Waaqa. Ameen. Inni Qidaame asit dubbate, obboleessi kibeebi milikkit nigdi kan keeti hojii tante ta mootummaan al ta akka hojjattu milikkitan sii kennu waan galataatti dhiyootan torbaan kan keettaa jedhe. Inni Qidaame dubbate, Sanbatoole Sanyoole foormi keerii Yaaballoo guute. Abboo Waaqii dansa. Yeessoon goofta. Abboo Waaqnaa galateessa. Haleluuyaa. Ameen. በእውነት Waaqii as jira. Karaa obboleessi kiyyaan kanaan durallee wanni naa hin ta'in hin jirtu. Waan baasa qofa. Abboo Yeessoon goofta.